abbaa keenya abbaa qeerroo Joor Muhammad fa'aa bira deemneetiniin artistii ta'een halluu daawwallee fuuneetiniin wajji geessinee akkasitti guyyaa har'aa akka gammachuu ollee nama hundaayyuu bira finneetiniin dubbisiisnee kunoo amma gara Adaamaa deemaa jirra. Amma Adaamaa seenuuf gara Caafititti deemaatiniin jirra. Akkasii jajjabaadhaa isiniin jennaan ni moonaa. Maaltu sitti dhaga'ame? Amma miira guddaa keessa jira wallahi ani wanta haasa'ullee naarkaa babbadee jira. Maaliif jennaan yeroo ammaa kana keessatti haalli deemaa jiru haala ulfaataa waan ta'eef maaliif jennaan dhugaan hin jirtu waan ta'eef nama dhugaa dubbatee yeroo ammaa kana keessatti fuudhaniitiin iddoo geessanii numa beekaa hunduyyuu yeroo ammaa kana keessatti jarri iddoon isaan jiran kuni iddoo hin taane maaliif jennaan namni kuni nama silaa wajji gadi baaniitiin mari'atanii malee bakka kana nama kaa'anii miti silaa akka jaraatitti silaa jarri kuni nama taa'aniitiin irraa muuxannoo fudhatuu qaban malee nama achi kaa'anii miti akka ilaalcha kiyyaatitti garuu immoo haalli amma jarri keessa jiru haala boonsadha maaliif isaanii gaarima yeroo kamuyyuu itti boonnaa ammallee alaamaa keessa jiranii gammachuu keessa jiranii hin taphatanii hin kolfanii goofaree isaanii filaatiniin jiranii inshallah ammallee guyyaa har'aa kana halluu finneetiniin agarsiisuu kana baay'ee gammadanii akkasii waan gaarii keessa jiran jechuudhaafi inshallah ni mamoona akkasii jajjabaadhaa isiniin jenna isinillee guddaa galatoma tole inshallah aartii teenya hangaftiitii teenya aartii haala daawwees nu waliin jira jechuudha nu biratti argamanii mee isaanoo gammachuu akkamtu isaanitti dhagahamee waan jiru inshallah gama isaanitti isin dabarsaa qoya oda agara kana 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 magawadde isin aye dubbadhu waan jettu jeemaatish ammo mee maaltu isinitti dhagahame guyyaa irraa ara gammachuu guyyaan dhaladhee anguna dhaltummaatti yaabee kan gammadde ara gammachuu hanqaan guddadhee as gahee gammachuu akka gaafa mootummaa cahumsaa saniin natti dhagahame gammachuu qabda gammachuun qaba mootummaa cahumsaa amma dura dadaritti akka gaafa mootummaa cahumsaa sanitti arra natti dhagahame gammadee gaafasin jaalladhii fa'aa arkee galaasallee gaafasin arkee amma rabbi akka jechuun hedduu nama hedduu gaafasin arkee ni gammadee alaabaatti jaas gaafasin arkee amma guyyaa san na fakkaata guyyaan kun ara Joor bira dhaquun kiyya akka nama ara dhalateeti an hedduu gammadee Jawaarfaan alaaqam keessa jiran Jawaarfaan gammachuu keessa jiran akkan ho'i seenaa duba nuti amma kubbaa taphatan ispoortii dalagan akkana horii haa oolan ispoortii dalagan goofaree kana filatanii filaatti suuqanii filaandaara itti suuqanii filaandaara itti suuqanii akkana gammadanii kunoo filaa akkanaa kana itti suuqanii akkana gammadanii olii fi gad horiyaan ispoortii dalagan filaa kana suuqatanii dalaganii Oromoon bahaa fi dhihaa kaabaa fi kibbata jirtu gammada fuuldurri keenya bal'ina rakkoon hin jirtu yoo rabbi je'e ammoo silaa nama akkanaa hidhaa kaayaniin ta'aniini irraahi maal siin jedhame Joor maal siin jedhe Joor waan addaa sagaraafi maal siin jedhe yeroo tokkos garaafi sagaraafi dhufeetiin silaala naan jedhe gabaabduu keessatti namni sagaraadhaafis hin bitamu garaafillee hin bitamu ilmi namaa garaafillee hin bitamu dhugaaf bitama malee dhugaan nama bita garuu lubbuu namaa meeqa dhabnee Hacaaluu soo wajjeessanii isaan qaqqaban umaan qabu sanillee dhufeetiin silaalaan jeemma amma dhufee silaalaa yoo rabbi jee rabbi nagee ana baasu irraa halaafisu rabbi nagee ammallee laaftuudha amma gammachuu jiran amma anillee ni gammadee amma anillee mootera hidhaadheetiin jira amma anillee mootera narraa dhume hidhaadheetiin jira gammada Oromoon dhiyaa fi gammada bahaa fi dhiyaan gammada kaabaa fi kibbaan gammada qaba hunda jirtan gammada ummanni islaamaa gammada ummanni Oromoo gammada ummanni Shamshaddiin maal siin jedhe Shamshaddiin xaabireeroo reete maal siin jenne Shamshaddiin ni boo'ee yaabo akkas Shamshaddiin maal siin jedhe Shamshaddiin bira dhaqeetiin ni gammadee wallaahi maa dhufta jeenu dhufee silaalaa inni akkasuma naan jee
cufan illale Imbonye boy. boy na agarran boy ga mata me qadda turreni na agarran boy qabso safat am bilisumman tabatin duftu ummata ala jiru kana cufan jajjabaadhaan jaanan ummata ala jiru abbaa qeeroo kana jajjabaadha warra qeeroo fidame kana akka baqqalaa garbaa hamzaa booranaa dazyanee xaafaa cufa dhaqeetiin gaafadhee dhufe fayya qaba namileen naa idaamte ammaanu jajjabaadhe wallahi mutadaqee wallahi billahi hay rabbi narraga mutadaqee rin fayyaanu amma Sila kenal fida. ho Amas Devsi. tira bulatani Okay. Since one jatan ni jira. Mega itti aansuudhaan gartee isaan qofaa miti. Ijoollee waliin gartee. Okay tole. Sheikh Abdul Jawad isas jiran jechuudha. Booqa irraa dhufanii gartee har'a daawwatanii jiran. Mee Sheikh Abdul Jawad isinoo maal jettan? Hedduu gaariidha. Abbaa keenya abbaa qeerroo nama bilisummaa tana xiqqoo gaa akka nuti abiyyi yeroo duraatiif deeggaru nu godhe nama san nama jabaa nama duuba Itoophiyaa tana ijaaruu danda'u hidhaa keessatti ilaallee dhufuu keenya haloo daawwee akkasitti Mu'aazilleen artistii beekamtuu tanaa qabsooytuu tanadhii gammadaatii wajjin turte isii akkasitti qabdee geessuudhaaf hedduudha gammanne Jawaarilleen hedduudha gammachuu qaba Hamzaa Booranaa afaanilleen hedduudha duuba hamilee qabanii hundi gaa Oromoo namilee muratuu hin qabdu isaan mana hidhaa keessa tattaanii hedduudha duuba yaada babbareedaa gammachuu guddoo qabanii hedduu gammannee gaa antanuman jaa abbaan keenyalleen abbaan qeerroo akka waa'een irra dhaladhetti ilaale jechuudha. Kaya umatay. Kaya. Ega obboleeyyan keenya qaaliidha. Kono Jawaar akkatti goofarii filachaa ture yeroo sammee kan filachaa ture. Akkatti filatee akkana godhe. Itti filaa jira kun akkanatti filataa oole. Kun akkanatti. Dhadhaa irraa qaba har'a. Har'a xiqqoo jawween dhadhaa irraa qaba. Maashaallah wallahi amma faala bareedaarra jiranii. Inshallah gartee gaa obboleeyyan kiyyaa. Filatee ka sibiila qaba. Kanuma akkanaati. Kanuma. Garuu eessaa fuutee kanaan hin jenne bicha amman ani filaa akkanan gaafanne jechuudhaaf. Maatti ammaati. Mu'aaz yaani kan hedduu bakka cufaan na deemee uummata Oromooti wajjin wal na agarsiisu jiru uummanni Oromoo akka waan na dagatee na fakkaate. Sin daganne Allah. Mu'aaz illee umrii rabbi haa kennuufi rabbi haa guddisu bakka inni yaade bira haa hojjeessu. Amiin maati. Jawaar ammoo akka nama amma dhalateeti akkam naan jee dulloome hin dulloomne jeen amma muuxachuu jirta. Allah. Amma ganaadhaan jeen amma. Dhiyaatu jetteen. Dhiyaatu dhugaa dabar hin dhiyaatu. Akkasii. Hin dhiyaatu Baqqalaa Garbaatis hin dhiyaatu Hamzaa Booranaatis hin dhiyaatu. Akkas. Abdille zawwatte jirti. Koi. Abdille bira geetiin. Dubbisee biraa deeme. Abdille. Nin dubbise. Eedonni achi hoo maal Oh, Eedonni achi qabi. Halluu daawwiti maal jaana. Ijoolli warri waardiyaa agalatoo malee. Ani yogguu duraanii dhaabbadhee gamas halluu daawwiti jaanii mataa qalleen qabu baasabortiin fuudhee deeme. Akkasi jabaadhu naan jaa fayyaa ta'e hoottu asiin seeni naan jaanii waardiyoonni achiin na baasanii asiin na baasanii waardiyoonni hedduu na gargaare uummata Oromooti. Isaanillee haa galatoomanii galatoomfadhaa isinillee warri biyyaa cufa galatoomfadhaa. Akkas. Galatoomfadhaa. Waan namaa keessa hin jiran jiru. Xaaliyaanis nu galatoomfadhu. Xaaliyaan nageessa karaa gandaa abdii leesan fa'a. Bakkatti hidhaman. Bakka isaatti hidhaman. Har'a gammadeetiin koflaan irra ilaalee naaf fayyeetiin jira. Abshir. Xaalaayillee haa galatoomu. Haa galatoomu xaaliyaanillee. Poolisoota hundaan wal. Poolisoota hunda maqaan gaafannee deebi'eetiin gaafadha isiniif hin himaggaa. Isaanuu bara akkanuma si galchanii bara. Akkanuma si naqa halluu daawwitiin naan akkanuma si. Akkanuma na naqan mattaawaqaa dhiisaa jaanii akkasiin na naqan ijoolleen deemtus ni naqan rakkinni hin jiru amma akka gaafa duraa sanitti gaafa duraa nama dhorkanii amma hin jiru bal'atee jira amma.